بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. يقول الله عز وجل، ربنا كانوا الرجال انتلو تكاتو أبا مناتي والجنان نبي دفتيه متنا خبليه eegasi habale deemii habalii irraa baafadhu jee. Eduma duuba isiin hin dhaqin ayaanni quraanaa bu'e. Arrijaalu dhiirti qawwaamuunaan moosifamtuudha dhalaa irratti adaba barsiisuun. Arrijaalu abbaan manaa qawwaamuuna, abboottiin manaa qawwaamuuna moosifamtu ala nisaa'i haaskaasaa ka dhalaa irratti. Bimaa faddala Allaahu ba'dahum alaa ba'd, waani dhiira dhalaa irra caalchiseef jecha, bil aqli aqliidhaan jecha, wal kiswati daara baasuuf jecha, manallee taliyyuuf jecha jechudha. Yoo abbaan manaa mana taliyye, nafaqaa daaraaniis manatti yaaduuniis isaatu gaa adaba barsiisuu qaba jechuudha. Arrijaalu jechu abboottiin manaa qawwaamuunaan moosifamtuudha. Alannisaa'i nadhoo isaaniirran moosifamtuudha. Waani rabbal aalamiinaan dhiira dhalaarra caalchiseef jecha, aqlan aqliidhaaniis taliskaa manaatiiniis jechu. Wabimaa anfaquu waan nyaachisaniif jecha, min amwaalihim horii irraa jechu. Fassaalihaatu gaariin jaartiidha, qaanitaatun isii tiissitu gaa qaalii rabbii gaa jaarsa. Haafizaatun lilghaybiin oggu inni bira hin jirre ta tiissitu. Bimaa hafizallaahu waan rabbiin tiisi je'een, horii isaatii fi lubbuu siidha jechu. Wabimaa anfaquun kun bimaa faddalallaahu kana jala deemaa beeka. Arrijaalu abboottiin manaa qawwaamuunaan moosifamtuudha. Dhalaa adaba barsiisuu irra moosifamtu. Yoo habalees humaan bannee jechu. Bimaa faddalallaahu ba'dahum alaa ba'd, waanuma rabbal aalamiinaan dhiira dhalaa irra caalchiseef jecha dhiirti dhalaa irratti mootii taati mana isiitti. Isiidha adaba barsiisaa jechu. Isaa adaba isii barsiisa. Maaliini rabbiin dhiira dhalaa irra caalchise? Humnaaniis, aqliidhaanis, taliskaa manaatiinis. Ammaan wabimaa anfaquu waan nyaachisuuf jecha, horii isaarraa jecha, horii isaarraa daara baasuun nyaachisuuf. Fassaalihaatuun gaariin jaartiidha, qaanitaatun isii gootu qaalii rabbii fi jaarsaa. Haafizaatun isii tiifattu lilghaybi oggu inni bira hin jirre waan rabbiin tiysi je'een, lubbuu isiitii fi horii isaa. Wallaatii takaafuudha tani beeytan, kaafaa maanaa alimaa je'anii. Dhalaallee beeytan ammoo nushuuzahunna baalagee ta'uu sii ka beeytan, fa'izuuhunna dura gorsa. Wallaatii dhalaalee takaafuuna sodaattan isin yaa abboottii manaa jechu. Takkaahuu isin yaa abboottii manaa ta isiirraa beeytan naashizaa ta'uu baalagee ta'uu ka beeytan, fa'izuuhunna duranuma gorsa. Yoo gorsa kana wayyaa'uu baatte, wahjuruuhunna isii oodaa fil madaajii bultii keessatti wajjin bulinaa hadaamii bultiidhaatti dhaaba. Yoo kana gorfamuu dhabde immoo, wadribuuhunna isii dhawa. Darban gayra mubarrihin jechuun dhawicha lafee cabsee dhiigan dhangalaafne jechuudha. Adaba barsiisumaa bara. Dhawicha lafee cabsee dhiigan dhangalaafne, dhawicha gowwa'aa ka ilmootti hin amanne hin dhawina. Amma gariin namaa gowwummaa isaa waan ilmoo namaatti amananiimi. Dhawicha irraan kaane dhawa. Lafe caccabsaa bar. Fayyaa dhorkaa bar. Fa'in axaanakum yoo marabbaa isin jette, gorsatti yoo marabbaa jette tolte. Ammoo hadaamii hirriibaa, hadaamii bultiidhaatiin yoo marabbaa jette tolte. Dhawicha shashaffeeyyan ka lafee cabsee dhiigan dhangalaafnerra yoo marabbaa jette, falaa tabghuu alayhinna sabiilaa, achi achi dubbii biraa irra hin barbaadinaa, barbaaddan irraa hin dhabdanii. Dhalaa jaluma qonna yoo ja'an, waan isiin jettu hunda deebisuma goona yoo ja'an, yoggu takka nagayni hin arkamu jechu. Dhiirti dhalaa irra jiraachuudha qabdi, dantaa dhabuuf qabdi, akkasin manni mana taha. Fa'in axaanakum marabbaa jettee qaalii yoo isin goote gorsa kanatti, gorsa qaalii godhuu baattu immoo hoo hadaamii manaa kanatti, hadaamii tanatti immoo ee jechuu dhabdee dhawicha yoo marabbaa jette, falaa tabghuu alayhinna sabiilaa, dubbii irra hin barbaadinaa, barbaaddan irraa hin dhabdanii. Inna Allaaha kaana aliyyan kabiiraa, Rabbiitu ol tahaadha, guddaa ol taha. Ol tahicha isin haaskaa irratti, haadha manaa irratti ol tahummaa himattan kana isinin Rabbii isin gubbaa jira. Rabbii isin gubbaa jiru irraanfattanii nu tana gubbaa jira jettanii hin miidhinaa haadha manaa jechuudha. Haaya. وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. وإن خفتم أيها الرجال يا جماعة dhiiraa yoo sodaattan، وإن خفتم أيها الأولياء baan aanaan intalaa aanaan gurba'aa yoo beekan، شقاق بينهما khilaafa jaarsaa jaartii idduu yoo beekan، khaafaa maanaa caalimaa jedhaniini. وإن خفتم yoo beeytan, isin aanaan gurbaa intalaa yoo beeytan, khilaafa jaarsaa jaartii iddu jiru yoo beeytan، فابعثوا حكما jechu, beekaa tokko ergaa gama gurbaarraa، وحكما beekaa tokko ergaa gama intalaarraahi, manguddoo nam lama, caalima hayyuu nam lama erga. Isaan lamaan haa wal iddu dirmatanii, haa wal taasisanii. Yoo kan wal hin taane taate haa gargaruu yaasanii ja'a bar. Hiikkaan isaanii kan hiikkuma taatiihuu ja'a. Haaya, wanni isaan irra wakkaalaman, manguddoon lamaan, hayyuun lamaan, ulamaan lamaan, wanni isaan irra wakkaalaman wal taasisu, wal didan ammoo gargar yaasu. فإن طلقا isaanummaan lamaan kun yoo hiikan xalaaqni sahiiha ja'a bar Imaamu Ahmadii. Nuti immoo akka jennuuni wal taasisan, wal didan gargar yaasuun isaanii hiiki ja'an jechuudha. وإن خفتم yoonii fi beeytan, abboottiin nagaa tole gurbaa intalaa yoo beeytan, khilaafa jaarsaa jaartii iddutti kan hin tolle tahuu yoo beeytan، فابعثوا حكما beekaa tokko ergaa gama gurbaarraa, beekaa biraatillee gama intalaarraa ergaa, haa wal mari'atanii, haa wal taa'isanii. إن يريدا jechu, manguddoon lamaan yoo fedhan إصلاحا walit dadeeysuu yoo fedhan، يوفق الله بينهما idduu isaanii Rabbii wal gaxxamsiisee wal taasisa. Gargar yaasuu yoo fedhanii isaanumaa gargar yaasa. بأمرهم أم بأمرهما amriini gargar yaasan malee ni hiikan hin jennuuni. فابعثوا حكما beekaa tokko gama gurbaan talaarraa beekaa lama ergaa jechu. Dura ni gorsan, yoo qeebalte tolte. Eegasii oodi jedhaniini, yoonii fi qeebalte tolte, yookiin tumi jedhaniini. Yoo qeebalte tolte. Wa illa ammoo dura dursoo gorsee, eegasii adaamii manaatti dhaabee, eegasii uleedhaan garafee yoo toluu baatte, achi boodaa manguddoo dhufti. Duuba dangaa dararaa eenyuu qabaan ilaalan. In yuriidaa yoo niifi fedhan, jarri lamaan iddu dirmate kun dada yoo fedhan, Rabbiin wal qaxxamsiisa. Inna Allaha kaana aliiman khabiiraa. Rabbiin gubbaa keessaahuu ni beekaayi. A'budullaaha aya. Rabbuma geebaraa gabbaraa, waa takka cinaan gabbarinaa jechu. Rabbuma geebaraa gabbaraa, waa takka cinaan gabbarinaa jechu. Wabilwaalidayni haadha abbaa tola tola. Aanaa aantiifillee tola. Hiyyeessa abbaan qabneefis tola. Dhabaa horiidhaatiifis tola. Ollaa dhiho'oo, dhalootaanis ka dhihoo, manaanis ka dhihootii tola. Ollaa moggaatiifis, ka manaa dhalootaan moggaatiif tola. Shariika cinaachaan tehe, jaartii fi shariika fa'aafis tola. Imaltuu karaa yaatuufis tola. Waan harki keessan mallaqtee harki keessan handhurbatteefillee tola. Gaalaa loonii re'ee faa, saraa saree bashoo faa waan masruuftan. Inna Allaaha rabbal aalamiinaan hin fedhu nama deemicha keessa boonu, waan qabu kan hin qabne kan dhaadatu yoggaan ji'u eeysaan jira, masjida keeysaan jira jechu. Wa'budullaaha jechu rabbal aalamiinaan ajajuma nu barsiisa. Wa'budullaaha rabbuma gabbara. Ribaa nyaachuu dhiisuunillee Rabbiin ni gabbaramaa bar. Ribaa keessa jira duraani. Dhala nyaachuu dhiisuunillee Rabbuma gabbara. Gumboo nyaachuu dhiisuunillee Rabbuma gabbara. Haaraam nyaachuu dhiisuunillee Rabbuma gabbara. Haalaal dalaguunillee Rabbuma gabbara. Wa'budullaaha Rabbuma geebaraa gabbara, waa takkallee cinaan gabbarina'a. Shay'aniin kun hiiga annakiratu fi siyaaqi nafyi jedhaniin. Annakiratu fi siyaaqi nafyi ta'ummul kulla jechu. Laa tushrikuu bihi ayya shirkin kaana insiyyan aw jinniyyan aw malakan, fadlan an tushrikuu bihi sanaman laa yanfa'u walaa yadurru lahu shay'aniin ta'ummul kulla ba. Waa takka hattan namlaa mixillee cinaan qabina. Gariin namaa amma ummataan kan ji'u namu waanuma jaalate haa yaammatu, namu waanuma jaalate haa yaammatu. Gaaf tokko Nabi Muhammadiin Abdallah ibn Abbaasiin waanuma feete yaammadhu je'eenii kan ji'u. Eegasuu Muhammadiin fedhaa je'een Muhammad yaammatee ka ji'u. Hadiisa mawduucaa je'aniin. Hadiisa kijibaa jechu, waan dhugaan ta'in lafa. Shay'an kunoo waa takka, mukaas, dhagaas, namaas, jinniis, halkaniis, guyya'aas, dachiis, samiis, aduus, ji'aas, qabriis, qubbiis, waa takka cinaa yaammachuun hin ta'u jechuudha. Yaammannaan kafarte, amantiirraa baate jechuudha. Yoo wallaalaa nama takka diin hin dhagayin taate malee. Yoo nama takka diin hin dhagayin taate, ka diin sitti hin dhufin taate, ka akkasii amma arkamuulleen ni jabaata. Dilaawaa jedhaniin, dilii gurguddoo. Beeynaan ammoo waan Rabbi hin tahin makhluuqa yaamuun kufrumma'a, shirkumma'a, jala muraa gubbaa muraa beekaa tana jechu. Wabilwaalidayni waasinuu bilwaalidayni ihsaana. Haadha abbaafillee toluu tola. Gaafa jiran kaddamu'uun, eega du'an boodaa du'aa'ii godhuun haadha abbaa keessanii tola. Yoo haadha abbaan ifii kuni nama eega du'e booda du'aa'iin fayyaddu yoo ta'e. Haadha abbaan keefaan iimaana irra du'anii, islaaminaa irra du'anii, nama egaa du'aa'iin bu'aa qabduuf yoo ta'e jechuudha. Namni yoonii fi tawhiida irratti hin du'in, iimaana irra yooniif hin du'in, sadaqaan baasaniifiis hin dhayxuuf. Du'aa'iin godhaniifiis hin dhayxuuf. Ilmi isaa yoo Qur'aana qara'ellee sawaabni Qur'aanaa suniis hin dhaquuf. Yoo tawhiida irratti hin du'in jechuudha. Wabizil qurbaa aanaa keessaniifillee toluu tola. Yoo isaan isin muranillee isin hin murina. Yoo isaan isinii beekuu baatanillee numa maxxanfadha. Yoo isaan isin hammeessanillee hammeenya sun hin laalina, numa maxxanfadha. Wal yataamaa hiyyeessa abbaan qabneefillee toluu tola. Hiyyeessa nama keessanii tahu, hiyyeessa alagaa tahu, qabdan waatti hanna, dhabdan mataa qaqqabadhaa bira dabra. Wal masaakiini dhabaa horiitiifillee toluu tola, qabdan waatti hanna, dhabdan Rabbi sii haani. Wal jaarii zil qurbaa jechuun ollaa dhihootiifillee toluu tola, manaan dhihaatu, dhalootaan dhihaatu tolaafi. Ollaa moggaatiifillee toluu tola, manaan moggaa tahu, dhalootaan moggaa tahuuhi. Ollaadha jechuun hamma mana 40tti ollaa jedhaniin. Assaakinu ma'al ghayri beeytahu awil laasiqu bihi oo ilaa arba'iina 40 beeyta min jamii'il jawaanibi jedhaniin. Assaakinu ma'al ghayri beeytahu awil laasiqu bihi oo ilaa 40 daara min kullil jawaanibi jedhaniin. Nama mana tokko wajji taa'an, takkaahuu ka manni keessa walin maxxansa'a, takkaahuu hamma mana 40tti ollaa jedhaniin. Ollaa namni kan kee keessa jiru taatu, ka alagaan keessa jiru taatu, mana 40ni ollaa jedhan jechuudha. Kanaafillee toluu tola. Kanaaf akkitti toluu tolan, waan hin qabne gu harkette ni garsiifta. Salaamtaarra salaammatta. Marhaba yoo rahima kee taate immoo ni maxxanfatta jechuudha. Hayni ollaa sadihi. Ollaa haqa tokko qabu, ka haqa lama qabu, ka haqa sadii qabu jechuudha. Ollaan haqa sadii qabu ollaa rahimaati. Ni maxxanfatta. Waan inni hin qabne gu godhatte ni garsiifta. Salaamtaa sirra qaraate jechuudha. Ollaan islaamaa yoo ollaan kee islaamni ollaa kee ta'e waa lama si qaba. Waan inni hin qabne gu godhatte ni garsiifta. Nagaya bultee, salaamun alaikum jettaan jechuudha. Ollaan kiristaanaa yoo ollaa kee ta'e wahuma takka si qaba. Waan inni hin qabne gu godhatte ni garsiifta. Salaamtaadhaa fi maxxanfachuu hin qabu jechuudha. Wasaahibi biljambiin shariika cinaachaan tahe jechuudha. Ka humna takkaan waa takka wajji dalagattaniifillee tola. Sun akka shariika naggadaa faadha. Shariika ammoo ooyruu faadha. Shariika bitii gurguraa faadha. Kunis tolaaf akka jaartii faadha. Humna takkaan waa takka dalagattan jechuudha. Imaltuu karaa deemtuufillee toluu tola. Keessummaa bulcha jechuudha. Wamaa malakat aymaanukum waan harkaan dhorfatteefis toluu tola. Waan nafaqaansi isinirra jiru horiifaa, saree bashoofaa jechuudha. Inna Allaha laa yuhibbu Rabbiin hin fedhu man kaana nama tahe mukhtaalan fi mishyatihi amnasaa keessa kan boonu, mataa samii keessa qabu, kan dheerinaan gaaran geenye, ka humnaan dachiin baqaysine, boonaa ka deemu hin fedhu. Fakhuuraa waan qabu kan hin qabne irra kan dhaadatu hin fedhu. Nin dalagadhee maan dalaganne haju'u jechuudha. Akkasii bara. Haaya. Duuba hoo. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Ollaan haqa sadii qabu. Ollaa Islaamaa kan aanaati. Haqa ollummaa qaba. Haqa aantummaa qaba. Haqa Islaaminnaa qaba jechu. Ollaan ammoo haqa lama qabu ollaa Islaamaati. Haqa Islaaminnaa qaba. Haqa ollummaa qaba. Ollaan haqa tokko qabu immoo ha ollaa kaafiraati. Haquma ollummaa si qaba jechuudha. Hayyee akkasii bara. Maal je'e? Alladhiina yabkhaluuna jetta. Alladhiina yabkhaluuna warri duunaawu takkaahuu laacceellootu jedha Rabbiin. Waya'muruuna biyyaas laacceelloo duunnumma ka'a jedha. Isaanii kanne kan dhoyfata min fadli Rahmata isaarraa, tola isaarraa, waan Rabbiin kenneef sadaqaarraa ka dhoyfata. Isaa nyaachu jiru yoo namni itti ol seene bar ni dhoysa. Kan dhoysa hayya lahum kadhaa wa kadhaa iqaaban qixaaxa guddaa akkanaatii jiraafi jechu. Takkaahuu alladhiinaan kun sifa hawagaa tole jarattii dabartee kanaa bar. Alladhiina warreen ammoo hin Rabbiin hin jaalanne sanuu eenyu? Yabkhaluunaan kan laacceelloota takkaahuu kan ammoo duuynaawa namallee duuynumman laacceellumma ka ajaja waan Rabbal aalamiinaan rahmata irraa kanneef kan dhoyfata. Wa'atadnaa lilkaafiriina azaaban muhiinaa jechu. Wa'atadnaa qopheeysine kaafiraaf azaaba xiqqeeysaa tahe. Akkana jechuun iqaamatu zaahiri maqaama almudmari tashnii'an alayhim. Silaa ammoo wa'atadnaa lahum jechu laal. Lilkaafiriina je'eet isma zaahir as baase. Akkaataan Rabbiin irraa dhoorke sun hundinuu yoo haalaalin yaadan waan nama kafarsiisaati jechuudha. Rabbi cinaa waa geebaranii gabbaruun, haadha abbaa fiitii toluu dhabuun, hiyyeessaa toluu dhabuun, aanaa aantii toluu dhabuun, miskiina karaa yaa'u toluu dhabuun, ollaa dhiyoo halaalaatii toluu dhabuun, jaartii wajji jiranii toluu dhabuun, Imaltuu karaa yaatu toluu dhabuun, waan harki isaanii mallaqseef toluu dhabuun bakhiilummaa, duynummaadha jechuudha. Duyna. Alladhiina yabkhaluuna jechuudha immoo. Alladhiina yabkhaluuna warri duynaawu biyyallee duynumma akka ajaju, laacceello akka ajaju. Horii jabeeyfadhaa booda. Wayaktumuuna ka dhoysaa waan Rabbal aalamiinaan kanneef, rahmata isaarraa kan kanneef ka dhoysu, lahum isaanii immoo kadhaa wa kadhaa iqaaban qixaaxa jabaa jiraafi. Wa'atadnaa lilkaafiriina azaaban muhiinaa jechuudha. Azaaba xiqqeeysaa. A'tadnaa lilkaafiriina azaaban muhiinaa jechuudha. Azaaba xiqqeeysaa ta'e kaafiraa qopheeysine yoggaju. Duynummaan namootatti ajajuun in istahallahaa yoo haalaalin yaade ni kafra jechuu bar. Akkana jechuun iqaamatu zaahiri maqaamal mudmarii bar. Bakka silaa wa'atadnaa lahum ju kunoo lilkaafiriina. Wanni akkasii waan nama kafarsiisaati. Immaa kufra ni'ma wa immaa kufra al-ukhuwwa wa immaa kufrun billaahi dha bar. Yoo halaalin yaade Rabbi kafru. Yookaan ammoo haqa obbolummaa, haqa miskiinaa, haqa islaamaatti kafruu jedhama. Aya. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قريبا.